muka keessa taa'aa jira furri mukaa foolii itti baasaa jechuudha hangam akka jabaatu. Obboleettii ilmoo abbaa manaa jaarsa jechuudha irra ajjeesanii fixanii haati koo garaa qooqa teessee osoo iyyitu haduutu adabbiin hangana ga'u maali? Wanta sana akkamitti gochuu qabna walii nama ri'annuudha. Keessattuu obboleewwan keenya baay'een as keessa hin seensise ijoollee naannoo Salaaleeti kan hin baay'inaan as keessa seensisaa jiru. Wanti inni isaanii dursa kennaa jiru moorichitii kana waan beekanuu fi waan kana karaa kamiin akka qaqqabuu danda'u hanga tokko daandii nuuf kaa'u waan jirudha. Kottaa keessattuu ijoolleen naannoo sanaa jechuudha. Informeeshinii gahaa kan qabdanu gastii ergadhaa isiniin seensisa waan gochuu qabnu nutti himaa. Uummata keenyaaf waan humni keenya danda'u amma irratti. Mootummaan akka mootummaatti biiroon bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ibsa baasee jira. Argitanii jirtu isinis waan jarri maxxansanii jedhan jechuudha. Akka waan gocha kana balaaleffatee fi tarkaanfii barbaachisaa ta'e yeroo fudhatu keessatti uummanni akka cinaa dhaabbatu waan akkasii kan jedhu baasanii maxxansanii jiru. Barreeffama BBC Afaan Oromoo sa'aatii 6 dura maxxanse deemaa ilaala. Gocha suukkanneessaa uummata keenya irra qaqqabaa jiru kana yoo barreeffama sana guutuu dubbiftan bishaan afaanitti isin illitu. Bishaan viidiyoo agartan caala Historii uummanni naannoo sanatti ta'aa jiru yeroo dubbiftanii hubattan wallaahi bishaan kun isinitti hadhaa. Gochaan uummata keenya irratti raawwatamaa jiru. Isa viidiyoodhaan bahee caala. Gocha ilma namaa miti. Hawaasa alaabaa tokko jala biyya tokko jala bulu miti. Mootummaa tokko jala bulu miti. Gaddaa gammachuutti dhaqee wajjin nyaatee wajjin dhugee yaadannoo wal biraa qabu miti. Uumamni addaa wayii pilaaneetii biraarraa osoo dhufee garjabeenyaan akkasii ilma namaa irratti raawwata. Waan hin jedhamne uummata keenya irratti raawwataa jira uummanni kun. Kanaafuu uummanni kun yeroo ammaa irratti baheetu yoo rasaasa dhabe harkaan dhagaatti darbachuudhaa fi irreen isaa kun waa nyaachuu danda'uu qaba nuuf gochuudha. Mee osoo nyaatina isaa 24 taa'e dhuguma dhiiraati diina mitiitti balbala ol ka'ii banadhu. Isa yaada akka ofii keessanii garaa guuttanii taa'aa jirtan kana miti bilis obboleewwan kiyya dhiifama wajjiniin. Akkasitti yaada jechuu barbaadeeti abbaan dabaree adii natti fakkaata. Adii itti fufi. Adii fichee. Ayyee akka mooltan hundi keessanuu maammee hundi keessanuu guddaa galateeffamuu jedha. Maammee koo waan baay'ee dubbachaatii turre mana naaf yaada cufnee gara kee dhufne salaalticha yaadannoo fi ofiin boontuu kan jedhu. Barnan dhabe akkaawuntii isaa wajjin dubbachaa turre isa wajjin dubbachaa turre guyyaallee waliin turre bargastii mubaarik musammaarra jechuudha. Nan dhabaa jira bara akkaawuntii tokko naaf haa barreessu komantii jalatti. Lakkoofsa tokko sii barreessatii jira. Waa'ee daandichaa namoonni hedduu gaafii gaafachaa jiru waan ta'eef. Gaafii sana kaa'aa jira yeroo baay'ee anuu isaafin isin seensise. Kinoo salaaltichi sitti ergachaati jira. Okay, salaalticha. Hai. Biyya koo dadhabe moo anumatu hin arginu? Salaalee biyya koo kan jedhu miti salaalticha salaal. Yaa. Argadhe amma argadhe. Okay, kottu seeni salaalticha. Hayyee nama biraas nama seenuu qabu invite na gochisi natti minan seensisaati. Yaadannoon ennaa dhufe sittiin hima. Salaalticha si fandiisa. Hayyee. Akkam ooltane nagaa dhiifama dhugaa rabbii koomantii jalatti nan barbaada koomantii baay'ee wal jala raandamdii deemaa jira waan dheeraaf dheeraa hin agarre. Lakki jedhamnaan malee jaluman taa'ee sin dhaggeeffachaa jira dursa sinis waan hunda waan beekamuuf waan haaranii waan hin jirreef wanni namoonni jiranis yaada gaarii kaasaa jiru qabaniis ibsachaa jiru normaalii waan gaariidha. Waan ta'uu qabu atis kaastee artistii Tufaanis kaaseera. Kallattumaan gara akshiniitti agalluudha anis yaadni kiyya. Dursa garuu sanitti galuun dura yaa'u dhimma akkaawuntii Mubaarak irratti callisuun hin barbaachisu. Isarratti duula guddaa gochuun barbaachisa. Uummata kanaaf jecha akka aarsa kaffalee ammumarraa jalqabdanii beekuu qabdu namoonni as keessa jirtan hundumtuu dhimma biraatiif miti dhimma Oromootiif dhimma Oromoo dhiigni isaa dhangala'eef jecha duulli kun hundirraan gahama malee namni kamiyyuu fooxaa fi maratee toonii afgana siree isaatirra ciisuu ni danda'a. Namoonni asirra jirtan kun hundi keessaniyyuu dhimmuma uummata kanaatiif jechaan asirra jiramu malee quuqamuma qabamuurraa fi sun akka galtee guddaatitti waan dagatamu miti hedduu sin galateeffannaa keessattuu nuuf jecha. Namoonni asirra jirtan uummata Salaaleetiif jecha namoota asirratti dursa galata guddaa isinii galchuun barbaada. Ulfaadhaa isiniin jedha. Taan sun deeggarsa kana
darraa geessuudhaa fi callifamee darraa deemuun kan darraa deemuu miti ejeree deemuun callifamee waan salphaatti deemamu miti. Gara san deemuun kan danda'amu karaa qaama gara mootummaatiin walii gallamee itti deemuu danda'ama malee callifameetuma waan bakka san deemamu miti. Salaalticha tarii yaada kee foorsi yoon gochuu baadhee irra deebitee si kana bilcheessitee akkanaaf ibsitu wanti hin barbaadu nu caalatti moor diteelii kana waan jabeessitee keessa beektuudhaaf namoonni akka hubatanutti namoonni daandii gaafachaa jiru erga silaati jechuudha. Daandii kana jechuudha. Daandii kana karaa sanaan uummata keenyaaf waan kana qaqqabsiisuudhaaf akkamiin waan jedhamu kana jechuudha. Irra deddeebiidhaan gaafataa jiru waan ta'eedhaaf jechuudha. Uummanni jalqaba irratti nuti kaayyoon keenya inni guddaan akkam gochuu qabna yaada jedhu irratti waa'ee daandiitiin wal qabatee tooftaa wanti kun isaan bira qaqqabu ammoo ati informeeshina qabduu fi muuxannoo qabdurraa waan kana diteelii akka isaaniif ifuu galutti ibsiif jechuu barbaadeet yeroo itti fudhu. Ayyee sirrii jettee waan kanatti deemuu kan dandeenyu asuma naasa'aa jira yoo beektaa daandii darraa jechuun ganda shanoo iddoo jedhamurraa kiiloomeetira haga magaalaatitti kiiloomeetira 99 daandii cirrachaa yookaan immoo ammallee daandiin kun ciccitee kan jirudha. Konkolaataa gurguddaa malee konkolaataa xixiqqaan daandii deemuu hin dandeenyedha. Ammatti aanolii darraan qaban keessa hedduun Salalkulraa hamma Raachotti achirraan darbu immoo amma Tuutitti kan jiru darraan waan aanolii hedduudhaan kan uffamee jiru jechuudha. Salalkullaa, Ceekaa, Saalaash, Gonda Masqal darbee Raachoo fa'aa haga ga'utti kan jiru. Kanaaf aanolii kana hunda walii gahuudhaaf immoo akkaataatti waliin gahuu dandeenyu qaama mootummaa an dubbisne ni jira. Waliin gahaa darraattis kominikeet gooneerra. Homaa rakkoon hin jiru nama riiskii fudhannaa akkuma ta'etti uummata kana biraan hin geenye kan jedhu qaamolee mootummaa wajjin walii galeera. Darbees warra godina wajjin haasa'eera. Godina hundis karaa seera qabeessa ta'een karaa sirrii akka sanaan duratti barameen akkaataa isin kan deemamu waan ta'e yoo ta'e bakka tokkotti waan gaariin hin jiraatu yoo ta'e walumaan kaffalla waan jedhamu kanatu ka'ee jira. Karaa eegumsa qabuun akka deemamutti walii gallee jira jechuudha. Kana keessatti immoo dabalata ijoollee darraatiin diippilii naannoo san irratti kan socho'aa jiranis kan istroongilii keessa qunqama qaban ijoollee darraa uummanni bakka buufachuu danda'u. Isaan wajjinis waliin haasa'aa jirra. Isaanis walii gallee toonii bakka gahuu danda'u, eessa akka gahuu danda'u, aanaa uummanni kun itti argamuu danda'u, liistii uummanni kun itti argamuu danda'u karaa isaaniitti walii gallee akka deemuu qabuuf walii gallee mari'annee dubbiin kun xumuramee jira. San dura garuu akshiniitti galamee waan harkaa qabnu irratti murteessina waan hundumaayyuu. Waan guddaa harkaa qabnan yoo ta'e waan guddaa gochuu dandeenya. Eegumsa guddaa gochuu dandeenya. Kana waan ta'eef dura kuruphee foonaa taatu kan jedhu san irratti waan gara akshiniitti kan jechuu jalqabneef kanaaf yoo waan harkaa qabnu walitti qabachaa deemne har'aa gana qabna bura gana qabna dhugaa jennu akkasumatti waan qabnus qaamata gadi jiraniif waan gaarii harkaa qabna waan eeggannoo gaarii akka nu qopheessaa deeman jala jalaa bilcheessaa deemne jechuudha. Daandisaas waan rakkisaa ta'eef jechuudha. Naaf waanuma salphaatti darraa miti asuma muka xurriitti gahamu miti daanduma konkolaataa irra jiru iyyuu saniif immoo beekamtii mootummaa malee waliigalteedhaan malee qaamni kamiyyuu socho'uu hin danda'u. Dirree Salaalee keessa akka yeroo Booranaa hongeedhaan miidhame saniiti miti Salaalee jechuudha. Yeroo Booranaa san abbaa feete bira qaamni si tuqu hin jiru. Uummanni kan miidhame qaama gogiinsani malee qaama hidhatee jiru miti jechuudha. Kanaaf ammatti wanni gochuu dandeenyu karaa mootummaa ta'ee karaa mootummaatiin kominikeet goonee waliin deemnee bakka saniin gahu akka dandeenyutti qofa jechuudha. Kanammoo amma ragaa harkaa qabnutti gabaabumatti waan gaariin uummata kana bira hin gaha yoo ta'e waan kamiyyuu hin geessinaa hin deemnaa. Waan xixiqqaa yoo ta'e garuu tana duras yaallee toonii asumatti uummataa kennaa turre kan jedhu deebii gabaabumatti naa kennametu jira jechuudha godinarra. Kanaaf dursamee waan qabnu harmaa eegalamee toonii akkaataa tan yeroo baay'ee sirra deddeebinee haasofne irraa waan qabamu walitti qabamee toonii yaa kuufamaa deemu erga kuufamee waan gaarii hagana qabna jennee booda waan godhamuu qabus immoo manuma kanarratti mari'atamee toonii akka ifatti bahee toonii waan gaariin godhamu karaa iftoomina ta'een karaa namoonni asiifachi waa gochuu hin dandeenyen namoonni waan kana to'ataman filatamanii toonii
akkaawuntii kana kontirool godhan filatamanii jiru. Isaan karaa isaaniitiin akka kontirool ta'eetiin uummata kana bira gahu jechuudha. Adatti immoo wanni nan ibsuu barbaadu waan godhamu akkuma isin jettan kan waan gaarii yaadus ni jira, kan waan hin taane yaadus ni jira, kan pozitiivii yaadus ni jira, kan umti immoo negatiivii sammuu isaa uumames namni akkasitti hin jira jechuudha. Kanaaf namni qarshii 700 kennee 7,000 kennee jedhullee hin jira sansaniif mana kana keessatti akka nu to'achaa deemtan jechuudha. Wanti hubachuu qabdan jechuudha malee uummanni darraa yeroo baay'ee deeggaruudhaaf hin karoorfanne deedoon deeggariin karaa tafa mootummaanis deeggaruudhaaf nyaata uummata darraa biraan gahuuf hin yaala. Hamma ammaatitti deeggarsi gara darraa geessuudhaaf istroongii dhummanni darraan akka rakkoo guddaa keessa jiru namni hubachuu qaba. Darraa jechuun nama bidiruun jalaa galaana irratti motorri jalaa tabalaashee jiru beektani uummata akkasiiti. Achiin gamatti ce'uu fi Amaaratu jira. Asiin garana ce'uu fi daandii amma fagaatutu jira. Daandii kanarra immoo ce'uu dhufuudhaaf waa hedduutu isa eeggata. Kanaaf waan meeqa dhabee qaama gadduutti raafamee jiru waan ta'eef uummata kanaaf dirqama piraayoritiin deeggarsa ammaa kan godhamuu qabu kamiyyuu ammatti uummata darraa bira marsaa tokkoffaa kana waan qabame kamiyyuu odoo irraa naafin odoo garamittuu hin godhamin darraa finnee deemuu kan dandeenyu qofa yoo ta'edha kan deeggarsi kun godhamu jechuudha malee uummanni Salaalee guutuun rakkoo keessa jira rakkoo keessa jira. Garuu aga ammaatitti uummatas darraatiif immoo wanti tokkichi karaan deemamuudhaaf sababa dhabameef kan dhaqee gaafatus hin jiru, kan waa dhaqee kennuufis hin jiru, kan isaanii bahuus hin jiru. Kanaaf dursa gara sanitti akka deemuu dandeenyu waan sarara kan hojjechaa jirru karaa fannoo deemates karaa kan kaanes waan itti deemaa jiru ni jira. Hundumtuu milkaa'ee gara sanitti akka deemuu dandeenyu hundumti keessanuu amma qabxaa gara akshiniitti odoo galamee deeggarsi kennamee jira. Dhiifama sitti dheeressee gooftaa kiyyaa galatooma hundi keessan. Thank you. Salaalticha waan jiru guyyaa hedduu waliin dubbachaa jiran fi tarii namoonni akka harawaatti dhufanii waan kana dhaggeeffachaa jiranii boru jechuudha. Komiidhumti wahii akka hin kaaneef waloodhaan yaadni yoo walii galamee waa wayii godhamee jedhe hawaasaaf jalqabumayyuu kaayyoo waan kanaa kun hawaasa kanaaf waan ta'eef namuu jechuudha. Yaada garagaraatu madda ilma namaa kana keessaa waan ta'eef hanga tokko jechuudha beektee hanga xumuraatti waan kana yaada fudhannee kallattiidhaan hojiitti seenamuudhaaf piroosiijara kam hojii hordofuu akka qabnuu fi diteelii jiru ammoo daandii sanarratti namoota fakkeenyaa fi tooftaalee daandii kana haala ittiin deemuu danda'u. Fakkeenyaaf amma namoonni hedduun karaa dhumti kun cufaa ta'uu banaa ta'uu kan beekan jiru. Ana dabalatee jechuudha sii galee. Waanuma kana ammoo kallattii kamiin bira qaqqabuu danda'a. Namni tokko lafumaa ka'ee fiigee uumaaf dhaqamoo maal gochuu qaba yaada jedhu kanarratti waliin mari'achuun bareeda yaada jedhuudhaa fi namoota muraasarraa yaada fudhannee yaada xumuraa irratti kennannee kallattiidhaan gara deemamuu qabutti deemnaa jechuu barbaadeeti. Carraa jechuudha. Boonii Salaalee dubbadhuuti. Okay, Waaliyaa yeroo tokko quba baasaa jirta. Namoonnis koomantii jalatti rikaman dubbachaa jiru. Naannoo sanarraati jechaa jiru. Waaliyaani yoo tarii yeroo hin qabaanne ta'eeti boonii yoo yeroo qabaatte yeroo kennii fi itti dubbattu isin. Ayyee akkam jirtu. Ani sirriidha darraadha. Uummanni keenya amma sa'aatii kanatti rakkataa jira. Harmee amma miidiyaa irra socho'attuuni harmee aana darraati. Namni qalama illee aana darraatan. Uummanni kun yeroo kanatti harka qullaa jiran. Uummata kana immoo kallattii mootummaatiin yeroo jettan dhagayeera waan kun gabbooddee irratti mari'achuu dandeessanii kan nu ajjeese kan nu qalsiise eenyu ta'eeti kallattii mootummaatiin kan deemuun hawwame jechuudha. Mootummaatti hirkannee deemnaan ammas uummanni keenya hin gargaaramu. Yoo danda'ame uummata kanaaf amma dursa sagaleen ta'ame daandiin hidhabu abootee Salaalee Finfinnee irra kaasee darraa seenu waggaa 4 guutuu cufamee jira. Waan san uummanni Oromoo kallattii hundaan urrii jennee yoo iyyine daandii sun nuu banamuu danda'a. Daandiin sun nuu baname namni nuti filanne akkaawuntii duraan mari'attaniiru waldaa tola waltummaa Salaaleen jedhama. Rakkoon qabu isarratti ni gashina. Ni gargaara uummata keenya garuu gara mootummaatiin kallattii yaada kee osoo addaan hin qoodin Waaliyaa yaada kee osoo addaan hin qoodin waan tokko kontensiis namoota kaanis hubachiisuu barbaadu ammarratti yaadni nuti fudhannee dhufne kun karaa mootummaatiin waan godhu mootummaatu beeka.
Yookaan immoo caaseffama mootummaan gara uummatatti gad buusee uummata kanaaf hojjisiisu mootummaatu beeka. Nuti kan jechaa jirru akka miidiyaa hawaasummaatti obboleewwan keenya akkuma fakkeenyaaf Booranni yeroo miidhamu, Baaleen yeroo hongeedhaan wantoota garaagaraatiin yeroo rakkoon uumamaatiif rakkoon namtolchee hawaasa keenya irra qaqqabu kallattii gargaarsa ittiin godhamaa ture sana haaluma sanaan karaa kamiin uummata keenya kana haa qaqqabnu waan jedhudha gabaabatti. Malee mootummaa wajjin waa wayii ergama fudhannee kan taanedha. Karaan yoo baname sinama fakkeenyaaf sabni Oromoo dhiibbaa taasisee daandiin sun yoo baname uummata kana gargaaruu dandeessan. Daandiin hin jiru. Darraa qarshii takka karaa kallattii takkaan uummata kana gargaartu hin jirtu. Karaa deemaa kallattii tokkoon ani bakka bu'ee karaa deemaa kan darraa galche ana mataa kooti. Garuu karaa deemaan guyyaa meeqa daandii irratti rakkatee aarsaa meeqa yeroo kaffaluun ni beekna. Nam beeka jechuudha. Nama kallattiidhaan illee isaan hordofaa ture. Hawaasa san bira gahuudhaaf wanta feetan hojjechuudhaaf daandiin sun akka banamu jalqaba irratti daandiin dhabuu abootee akka banamu kanarratti iyyinee uummata kanaaf birmannaa taasisu. Amma deeggarsa yoo walitti qabne suminiin takka darraa seenuu hin danda'u. Bakkuma walitti qabame sanitti barbadaa'u mala malee jechuudha. Uummanni kun dursa sagalee barbaada malee qarshii walitti qabuu miti. Daandiin sun haa banamu karaan uummanni keenya ittiin gargaaramu. Tokko kan barbaachisu sagalee daandii yaada bareedaadha. Kanas uummanni dhaga'uu qaba. Murteen kan uummataati. Uummanni sirriitti kana rakkoo keenya ni beeka jechuudha. Waggaa 5 ol uummanni kun daandiin irratti cufame, dinagdee karaa deemee itti socho'u hin qabu. Har'as immoo gargaarsa maqaa uummata darraatiin kan jalqabame kallattii garaagaraa irratti yoo walitti qabame sammuun cabxuu darraa hin seenu. Maaliif daandiin hin jiru? Daandii san irratti qaamni dhimmi ilaallatu. Oromoo marti ka'ee urrii jedhee daandii sun akka nuuf baname heeyyama argate daandii sun akka itti cufames ni beeka miidiyaan illee ni beeka hundumti keenya wal beena shira jiru jechuudha. Isa irratti daandii sun kiftii akka ta'e kallattii barbaachisaa ta'e deeggarsi kun yoo godhame deeggarsa guddaatu godhama waan daakuu minaamina fe'amu jira waan kana bal'inaan akka konkolaataan socho'u yoo ta'e malee har'a faayidaan qabu yoo qarshii walirratti qabne dursa uummata kanaaf sagalee iyyuu sirriidha manni harmeen darraa beelaa jirti amma sa'aatii kanatti homaa takka hin qaban miidiyaa keessa warra socho'u keessa ani irra gadi bahee abaluu kunuun kun abaluu koote son jedhee itti naa fixan jedheen malee abbaa yookiin haadha kiyyan keessa qabalaala. Kanaaf uummata kana kan barbaachisu gargaarsa dura sagalee uummanni kun cunqurfamee jira waggaa 5 waggaa 6 cunqurfamee jira mana hidhaatii bahee ajjeefamaa jira guyyaa 2 qaban qaama mootummaati jedhamee naannoo biraatti yoo fudhatame gaafa guyyaa 3ffaan irra shanama Oromoo waan ta'eef jechuudha. Daandii dhaboo irratti illee kan cufame kan waan shiraaf jechuudha. Waaliyaa obboleessi keenya salaaltichi wal beetuun jedheen yaadaa innillee waa'ee kanaan wal qabatee jechuudha koree nageenyaatii fi qaamota mootummaa tokko tokko wajjin dubbachuuf gaafannee waan tokko yaallee jira isaanis ni yaalla waan jedhan nuuf kennanii jiru daandii banaa godhanii gargaarsi uummata kanaaf barbaachisu akka waan first aid'itti jechuudha wanti barbaachisu karaa dhaquufiin jiraachuu qabaa waan jedhamu irratti daandii green laayitii wayinuuf agarsiisaniiru yaada jedhu sila kaasaa ture jedhee wanti nam sagalee kee yeroo dhammiitti godhime xiqqoo sagalee nooyiziitu jiran jeeqa dubbaqee. Sagalee si bira jeeqa. Sorry sagalee jeeqa wayii si bira jira yoo dandeesse biraa fagaadhu namoota jeeqa waan ta'eef wal hubachuu hin dandeenyu. Kanaaf jechuudha obboleewwan keenya keessattuu dhalattoonni naannoo sanaa ilaala kan abbaarra beeku budaadha jette Oromoon. Anamma fakkeenyaaf Oromummaadhaaf waa'ee kana dubbachaa jira. Mubaarik Musammaa yoo ta'e Oromummaadhaaf waan kana dubbachaa jira. Namoonni as keessa jirtan hundi keessan salaalee taataniif miti. Oromummaa kanatu hunda keenya walitti qaba waan ta'eef iccitii naannoo tokko immoo informationii naannoo tokko nama naannoo sanaatu jabeessee beeka. Kanaaf dursa kennuun qaba jechuudha nama naannoo sanaatiif fedhii isaa yaada isaa jechuudha. Maaliif haadha abbaa obboleettii lafa lafeen keessan achi waan ta'eef more informationii gahaa qabdu waan ta'eef filannoo adeemsa waan kanaa irratti akkamnu wayyaa kan jedhu isin waan murteeffattan accept gochuuf dirqama qabna jechuudha nuti. Because isin irratti uummata kee waa'ee naannoo sanaa waa'ee uummata keessanii hin beeknu waan ta'eef dhugaan jirtu kana waan olii gadi irra diiban hin qabu waan ta'eef jechuudha. Obboleewwan keenya kan biraas kottaa akkuma mucaa kana akkamnu wayyaa kan jedhu kan daandii kanaa kana jalqaba clear godhannee qulqulleeffannee uummata keenyaaf immoo kallattii ittiin gargaarsa hatattamaa kun qaqqabuu qabu irratti walii hagallu jettu moo lakkii kallattii dhumaan akkaawuntii ofishaal ta'e wayii yaada keessanii nufee kanarratti nuuf hagaluu kan jedhu yaada keessan koomantii jalatti kennattanii itti adeemnu waan jedhu yaada keessan gaggabaabsaatiif sadhaa keessattuu namoota naannoo sanaa osoo ta'e gaariidha. Because boru komiin akka hin kaaneef nama naannoo sanaa jechuudha.
namoota kutaa biraarra dhiifama naaf godhaa amma namoota naannoo sanaan baay'inaan galchaa jira waan ta'eedhaaf. Adii ati sila carraa isaaf dabarsite waan ta'eef boonii salaalee itti hafuuftu boonii itti fufi. Mucaan amma maaliif buute? Eenyu buuseen? Mami. Wayye yeroo saansii miti qoy booniidha dabaleen. Esh. Boonii salaalee. Ay, ni turkii ko laaluu fani na biratti inni jechaan jiru. Ayyeen hojjetanii turkiin kee bareedaadha miyuutii godhan. Ana miyuutii qabimee Waan turkii yaa'ii kiyyatu didaa jira bara. Akkam godhi jetta? Miyuutiin qabu ni turkii kiyyatu rakkisaadha. Inni kana dubbatu waa yaadaa? Eeyyee anuma. Hayyee itti fufi. Ani wanti nuti fuudhee magargaasa irratti waan madaandichi dursa daandichumti nuuf haasa'amu deeggarsa akka godhamu. Inni guddaan daandiidha. Daandii sana irratti tooftaa akkanaatiin seenuu dandeenya kan jedhanii isinii mari'atu hin dhabamu. Tooftaadhaan seentanii ni dhumtan. Daandii sana irratti qeerroo meeqaa Wallaggarraa Harargeerra deemanii achitti warri wareeggame jiran shufeeronni jechuudha. Waan kana gochuuf sagaleen haa ta'amu, dhiibbaan haa taasifamu, hatattamaan uummata keenya beelaa jiru kana dheebotaa jiru kana dhaqqabuun dirqama Oromooti. Uummanni keenya kallattii hundaan meeshaa of harkaa hin qabu, harka qullaa jira. Kallattii garagaraatti meeshaarraa hiikanii waan nyaatan hin qabanu argaa jirtanii viidiyoo garagaraatiin karaa deemanillee dubbachaa jira. Uummanni kun uummata mirga namummaa dhabe jechuudha. Waggaa 5 olii dhimma keenya irratti dubbachaa turre. Uummata ati yoo mataa dheeressite ganda san keessatti aanaa darraa keessatti shaneedha jedhamee nama rashanamaa baheedha uummanni keenya jechuudha. Naannoo kana icitiidhaan wanni deemamee gargaarsi godhamu hin jiru. Gonkuun gadi baatanii daandii sun haa banamu. Kallattii hundaan dhiibbaan taasifame addunyaan beektee sabni kun deeggarsi godhamuufii qaba. Aana darraa gandoota 40 of keessaa qabdi. Gandoota 40 kana keessa gandoonni 33 waraana finxaaleeyyiitiin buqqaate, gandoonni 7 garuu finxaaleeyyiin kun irratti wal ijaare har'as achuma irratti meeshaa ofii qopheeffatanii eeganii jiran. Kanatti akkamitti namni deemee gargaara? Dhiibbaa taasisuu barbaachisa. Uummata keenya kanaaf sagalee mirga namummaa dhabnee jirra aana san keessatti jechuudha. Oromoo mirga isaa dhabee jira. Ajjeefamaa, qalamaa. Gaallaan jedhamee jechuudha. Har'a mucaan gaallaadha. Qalaa jedhame kun ganduma keenya. Dhalataa aana darraati. Miidiyaa irratti harmeen abbaan keenya zooru kun uummata aana darraati. Nu ilaallata jechuudha dhimma keenya waan ta'eef. Maqaa aana darraatiin kallattii hedduudha nama kan dubbatamaa jiru jira dhimmi gargaarsa. Akkaawuntii sin filattan irratti garee qabnurraan waan sin filattan nuuf kennitanii hin gargaara. Gargaarsi garuu ammaaf deemamee gargaaramuun hin danda'amu. Maaliif dhiibbaa taasisu Oromoo? Uummata cunqurfame kana dhiibbaa taasisuu qaba. Sagalee ta'uu qaba gadi bahanii daandiin kun sababa ittiin cufameef ni beekama. Yoo iyyinee daandii sun ni banama. Qaamni hundi ni beeka jechuudha. Iyyinee uummata Oromoo miidhame kana ni gargaara. Daandiin kun nuufaa eeyyamamu deemnee gargaara jechuudha. Kanaan ala deeggarsi amma walitti qabamee uummata bira gahu tokkuma hin jiru. Jala sararee isinitti hima. Kanuma yaadi kan kun. Thank you. Ulfaadhu galatoomni. Ibsa bal'aadha. Namoonni hedduunis koomentii jalatti yaada kee jaallataniiru sirriidha jechaa jiru. Anillee ittiin gammada. Namummaa isa jedhamu yookaan ammoo haaluma hawaasni keenya keessa jiru kanatu jarjarree akka waa wayii murteessinee kanaaf qaalaale osoo fi keenyaaf waan sana callifnee miiraan hammaa jalqabnu jennee inumayyuu guyyaa mubaarakiin jarjarsaa turan. Already akkaawuntiin ofishaliin jira kan irratti uummanni keenya gargaaramaa ture jalqabu no sagantaatti goonee uummata yaada fudhan waan akkasiidhaaf falmaa ture. Isinii galaa jira miti. Kanaafuu uummanni keenya itti yaadee waan kana jechuudha karaa ammarratti xiyyeeffannoon godhamuu qabu kamiin akka ta'e jedhe obboleettiin keenya dubbachaa turte. Dhagaa turtanii hedduun keessanis koomentii jalatti yaaduma kana appreciate gochaa jirtu. We are happy. Rakkoo tokko hin qabu namoonni hin dubbatin I think boonii natti fakkaata boonii salaalee hin dubbattu yoo ta'e carraa nama biraatiif dabarsa murtee tokko wayii kennannee biraa galla. Maameen irra faafanii ani boru ganaman ka'a tokko dubbadhee deemu dhiifama garuu. Ayyeetti bobeetuuf gabaabseeti. Ani dhalattuu abooteeti
darraatti aanee jechuudha. Ji'a san dura biyyan ture uummanni darraa maallaqa ofiitiin bitatanii dhaqa isaaniyyuu makiinaa shantaa makiinaa kaleessas dubbachaan ture waan kana akkuma waaliyaan dubbattetti jechuudha. Isaaniif galaan jiru maallaqa ofiitiin bitatanii fiichee keessa yoo xiqqaate 7-2-7 dhaabbataniit haalli mootummaa kun yeroo tokko naaf obsi yeroo isaan namoonni koomantii jalatti barreessaa jirtu boonii salaalee irraa miyuutii kaase namoonni jechaa jirtan obboleettatti miyuutii akka kaafatan hin beektu bakka sagalee oodiyoo keetii san harkaan tuqi yookaan immoo ofii kootii sitti ergeera banan. Maame nagaasiniif yaa ta'u jalqaba irratti laakii kaasuu walaalee neetwoorkii yeroo rakkisuu jira jalqaba sirna irratti qabeessa namasiin jechuu jira eefu. Koomantii jalatti bari siirraa miyuutii kaasinan jechaa jiru ani yoo tarii banachuun beektu ta'e muuxannoo tiktookii kanan beektu yoo ta'e jedheeti yoo yaada kee jarjaraa jiraate ofiisiin narra fetteeti waan ta'eef dursa kennineefi. Rakkoo qabaatu muradhu. Hayyee sagalee keenya cufiin gaadee jebanuudhaan akka rakkannetti buufee ani yaada kana kalee kennu jedheen ture. Maali jennaan uummanni darraa baay'ee rakkateera baay'ee beela'eera uummanni keenya alarra jira. Gargaarsi maallaqaa isaan barbaachisa. Kuni hundi keenya gargaaruu kan dandeenyu. Garuu uummata kana bira gahuudhaan haala kamiin geechan jedhee gaafadheeraan salaalticha faas ijoollee baay'ees karaa keessa dubbiseera. Maaliif jennaan har'a miira addaatiin kaanee gargaarree maallaqni kun isaan biroo hin qaqqabne walitti qabamee bakka tokko ta'e faayidaa hin qabuuf. Sababni isaa maallaqa ofiitiin kan bitatan ji'a tokko 7-2-7 fiichee keessa taa'etti uummanni akka tasaa darbaaf makiina 5 makiina sanaa ol baay'ee kan ta'een jechuudha. Inni eegumsa guddaadhaan kadhaa guddaadhaan amma han barbaachisu uummata salaalee sagalee ta'anii humna addaatiin uummanni tiktookii irra jirus feemasoonni keenya gurguddaanis artistoonni akka mootummaan karaa sanbanii uummata kana qaqqabu gochuudha malee miidiyaa kanarratti maallaqni walitti qabamee uummata darraa bira hin gahu. Karaa irratti hafuun immoo faayidaa hin qabu. Ani dubbadheera kalee jennaani ati uummanni salaalee akka hin gargaaramne barbaadda. Arraba guddaan narra gahee na darbatan mana namoota jechuudha. Maammi har'aati akka dhageeffatte kanaa miti. Rakkina guddaa qaba uummatichi. Uummanni keenya baay'ee dhiibbaa guddaa keessa jira. Uummatni darraa deemuudhaaf lukaan deema jiru namoonni baay'ee mitiiree akkuma beeknu. Isaayyuu karaa irratti du'aatii lubbuun isaanii darbee Waaqayyo jedhetu achiin isaan bira gahaa jechuudha biyya ofii gaha. Inna aboota keessa darbanii karaa san kutanii darraa dhaqnee gargaarra warri jedhu kuni gonkumaa wanta yaaddamne. Gonkuma humni mootummaan naannoo Oromiyaa kun sagalee kana dhagahee ofiisaadhaan murtoo nuu godhee karaa nuu banee uummata kana gargaaruu danda'e akkasitti gargaarama. Nus birrii walitti fuunee hin gargaarra akkaawuntii baname irratti. Garuu har'a namoonni 5 namoonni 10 guruppii ijaaranii akkaawuntii kana irratti galchaa asiin godhaa gaafa nuun jedhanii biraan ga'u qarshichi maammee. Kanaafuu dursa kan barbaachisu uummata salaalee maallaqa caala sagalee keenya akka nuti isaan bira jiru uummanni kun akka isaan bukkee jiru akka beekan inna uummanni kun immoo walii galee waan tokko kan si gaafachuuf fi namoota yaada kee qaban kan gaafachuu barbaadu obboleetti. Uummanni keenya fakkeenyaaf viidiyoolee dhiyeenya guyyoota 2 sadan darbe kan kana mul'ataa jiran sooshaal miidiyaa irratti jechuudha argiteetta jedheen yaada. Uummanni sun jechuudha beektee yeroo amma jiru keessatti waan nyaataa kana malee waanuma siyaasaa jiru jechuudha hinduunaa kunoo waan nyaannuma meeshaa keenyaaf waan ittiin waa bilcheeffatan illee irraa guurratanii akka deemanidha kan himan. Si galaa jira miti. Uummanni kun akkasitti qaamuma isaanii fiizikalii yeroo laaltu hangam miidhamanii akka jiranu BBC'n afaan Oromoo barruu inni maxxanse deemaa dubbisaa irra guddeessa obboleewwan keenya. Barreeffama dheeraa obsa qabaadhaa dubbisa. Dararaa uummata san irra qaqqabaa jiru. Guyyaatti si'a tokko nyaachuurrayyuu carraa dhabanii jiru. Waa biraa miti qoraan deemanii cabsatanii ibidda qabsiifachuuf gamtaadhaan malee qeenxeen deemuu sodaatanii sadarkaa ulfaatu ta'e keessa akka jiranidha. Isa beennam maammee isa beennam rakkin garuu akkamitti dhaqanii gargaartee amma dhaqee nan gargaara yoo jette uummanni keenya namoonni finfinnee ta'anii dhaqnee gargaara jedhe sulultaa gad darbanii dhaqanii hin gargaaran. Kuni uummanni amma dhaqee gargaara jedhan kun fiichee gad darbanii dhaqanii hin gargaaranii. Ananas hin jedhe ilaali qarshii ofiitiin ergatanii magaalaa gaafa bitameef gadi hin deebi'uuf ji'a tokko ji'a 2 finfinnee fiichee keessa bulaniiti. Akkuma beektu adiiffaan jechuudha ijoollee achiiti. Innaa har'a walitti qabamee fi dhaquu hin danda'amaadha. Hin ajjeefamu akkamitti darban ati amma maammee dhaqiitu gargaaruu hin jedhan of laattee makiina akka fe'ee gargaaruu dandeessu. Tokkicha darraa kan jedhu tokko galchi yaada bal'ina siif ibsuu danda'a. Tokkicha darraa. Kanaaf jenni gargaarsa isaaniin jibbinee uummanni jalaa hin bu'aa dhaamsa koo fixadhee uummanni
uummanni darra gargaaramuudhaaf dirqama nyaanni isaaniif. Guyyaa tokko nyaatan kana beekna garuu uummanni kun akkamitti gargaaramaa dhuguma dhaqamee birriin kun isaan bira hin gahaadha. Kun immoo akka gahuuf uummanni hundumtuu walii galee akka mootummaan naannoo karaa kana seeraan bansiisee fi isaan bira qaqqabu. Sagaleen haa taanuufiin kana malee nyaanni isaan hin barbaachisu miti. Waan hunda caala bishaan dhuganii hin jiran hin qaban waan tokkoyyuu akkuma jette haayilaandii akka fidanii uummanni kun dhaqee osaan ilaate gaariidha. Garuu akkamitti darbaniiti. Maammee dhiifama yeroo isaan xumurte na dubbisi waa'ee dhimma kanarratti. Eshi sisan. As jalaa salaalticha kan jedhu innis gastii argachaa jiraata. Gastiitu guutee jedhee namoonni yaada keessan xumuratan osoo bakka nu gadhiiftanii gaariidha. Galatoomii yeroo isaanii ulfaadhu yaaduma wal fakkaataadha baay'isee yaadni adda yoo hin jiraanne wanti yaada kanarratti tarii kun osoo itti dabalame kan jedhu yoo hin jiraatin yaada wal fakkaataa yoo ta'e jedhe yeroo keenyatti guutaa waan ta'eef Bona darra. Me I think ijoollee naannoo sanatti waan ta'eef siisaa boonaa foofse yeroo tokko. Boona. Ayyee nagaa qabdan kan fayyaa keessanii. Nagaa. Egaa waan baay'eellee dhaggeeffanneerra. Waa'ee dhimma darraatti wal qabatee yaadonni kaka'an ni jiru. Ani isarratti wanti dabaluu danda'u. Akkuma waliigalatti darraan dhimma rakkoo walxaxaadhaan keessa jiru. Inni tokko daandii hin qabu. Daandii itti cufamaadha. Lammaffaan uummanni achi irraa beelaa jira. Daara jira, uffata hin qabu, mana hin qabu, manni irraa gubataadha. Kun namni kamiyyuu dhagaheera uummata kana jechuudha. Garuu kanarratti maal haasa'uu barbaade waa'ee haala gargaarsaa fi akkamitti uummata kana biraan geenya waan jedhu. Akkamittiin geenyani nama kamiifuu gaafedha. Maaliif jennaan daandii sun cufaadha. Daandii kana cufaadha. Fakkeenyaaf namoonni garaagaraa qaama mootummaatiin waan kana dubbisnee geessuu dandeenya jedhama. Garuu kanarratti tokko koomentiin isa jiru qaama mootummaatiin biyya sana irratti fakkeenyaaf darraa irratti